Walaloo barsiisaa jedha mata dureen isaa. Barsiisaa mana kiraayii. Barsiisaa anuu barsiisaa miti hin qabu fira barsiisaa. Dhugaa dubbachuu fi yoomiyyuu seenatu si dinqabsiisaa. Mee koottaa dhugaa dubbannaa maaf nu duuchaa gurri inaaffaa. Har'a of yaaduu dhiisnee dhaloota dhufaa lammaffaa. Dooftoraa fi piroofaasii barsiisota kalaqqii barsiisota kalaqii barsiisan warra Itoophiyaa cubbummaa maal haqee kabajamnee torba marree durgoo kumaan bubbullaa barsiisaa dhiitamee fi mana kiraayii bulaa martisii badhaastee jiraataa jiruu liqii. Ajaa'iba yaa dhugaa kana mee barsiisattis siqii. Ajaa'iba yaa dhugaa kana mee barsiisattis siqii. Maaliif irraa fagaattee somni caalaa deddeemaa. Mee dhugaa barsiisota boolla ontootti achi deemaa. Boolla ontootti achi deemaa. Innuu sabaaf jedhee dhugaadhaaf kufee cabaa. Mee barsiisaa meeqatu mana jireenyaa qabaa. Kabajamnee torba barree yookiinis dippiloomaa barsiisaan dhiitee bulchee mataa gubbaattis cobaa. Bal'isee namaaf yaaduuf dhugaadhaaf dubbii jabduu dirqama dhugaa baasuuf barsiisaa ta'uu qabdu. Dhageessaa yaa dooftorii atis piroofaasii atiyyuu rakkoo qabdaa mee dhugaan sitti haaraa. Barsiisaadhaan qaramtee gamoo gubbaa barsiifte waa'ee dhugaa mee maalfaa barsiiftee inni ati har'a qorattee Rashiyaa keessa teessu osoo isin hin jijjiiramne bakka arraa jirtu hin dhageessu. Osoo gochuu danda'u maal hin dadhabne beekumsaa akka tifuu barataaf. Dhugaa beekasii doomsa. Barsiisan yoom lakkaa kan baratanii tuffachuu. Dhugaan qaree muddamaa in yaadatu muufachuu koffoo jijjiira hin qabu. Abdii boruu si gorsaa. Eenyutu akka barsiisaa dhugaa waan hunda obsaa. Hedduu
harkarraa nyaatee hunduu harkarraa nyaatee caalee gara itti dhiibaa garaa itti dhiibaa anuu kan namaa kanaa dhugaa rabbi na dhibaa lakkiisaa saba keenya lakkiisaa saba keenya ulee seenaa hin dabarsinaa ulee seenaa hin dabarsinaa wayin dagatanii wayin hin dagatanii akka isaanii hin cabsinaa akka isaanii hin cabsinaa arra baratanii jirta kan itti raastu cookkuu kan itti aarstu ceekuu sinoo oollee bullee seenatti si haa qeequ saba dukkanaa keessaaf barsiisatu si ibsaaf dongoo akka waan dhugaa hin qabnee kadhatee nyaata dorgoo mee ilaalamee barsiisaa kan mana keessa jiraatu barsiisan akka kanaa kofaatti kan hirmaatu kan jiraatee argatanii fira mana miidhagaa aqan barsiisaa dhugaa isin haa godhu dhagaa inaaffaan cuqqaalamaa dhiira qofaa leellisaa amma qabsoo eessitanii aqas deebisaa barsiisaa abbaa seenaa guddaa jabaadhu goota koo abbaa seenaa guddaa sumatu barsiisee dhala nama guddaa guutuu biyyattiirraa hanga anaaf gaddaa hanga anaaf ayyootaa hedduun si barbaada beektonni addunyaa beekamti addunyaa hunduu sirraa maddaa dhaloota hundaaf qabdaa bakka guddaa dhaloota hundaafuu qabdaa bakka guddaa tarreessaa seenaadha waa'ee sirna guddaa sabboonaa dhugaadhaa kan jaalatu hundaa galaana beekumsaa madda ifaa barii cuuffaa nadhii dammaa kan kanniisa gaarii hedduu galaanni kee nurraa qabda xaarii qubee lakkoofsisuun dhala kee mararii jiraadhu goota koo nurraa bulii jarii abdii jiruu boruu abbaa koo lammataa galma geesseef yaada amana uummataa jijjiira yaadaaf qalbii hangaaf beekamtoota abbaa injineraa abbaa dooktorootaa aqatu baayileetiif qilxuu baayileetiif piroofastarii kabajamaa dhugaa kobbaasii dhalootaaf
suma abbaan dhugaa booni jiruu keetiin booni jiruu keetiif abdiisi hin kutinii hundi dandeettii iddi daanditti madda goota baay'ee guutuu addunyaati lammii qaroomsuu fi kan galchee hojiitti goota caalu gaggeessa biyyattii kana kunuunsa daa'imaa mul'isa seenatti sammuu fi beekumsaaf riqicha qunnamtii kan hunduu jaalatu abdii jireenyati nama ajaa'ibaa kan hojii barsiisaa boru daree seenuu fi arra of qopheessa dareettis ol seenee barataa seessisaa lubbuu itti horee kan rafan dammaqsaa maali amalaan itti siqee daa'ima kunuunsaa karooran hojjetee kaayyoof galmeessaa qabxii marii kennu hunda hirmaachisaa abdii qalbii jiru yaanni qalbii jiru ifatti mul'isa inaaffaa abbaa caalaa haadhaaf abbaa caalaa daa'ima guddisaa lammiisaa qabatee misooma sochaasaa naamusa gaggeessuun maatii gammachiisaa goota hunda caaltaa kanaafas si faarsa miidhaan kee xiqqaachuun sirriitti na aarsa miidhaan kee xiqqaachuun sirriitti na aarsa jaalatamaa dhugaa utubaa ayyootaa injiffataa qabsoo abbaa barattootaa uqa sanyii burqaa sanyii kollejjii kan oomishu goota ofitti fudhatee amanaa uummataa pidoojogoonyi ikun bidagoojii ikun ifama karooran hojjetaa sanyii kollejjii yaaduun amala qorataa sabboonaa dhugaadhaa maaltu si fakkaata kan itti si ibsu jechi naa hanqataa galatoomaa asumatti xumuramaa olaloon barsiisaa hanga kutaa biraan olitti deebinutti nagaan naa turaa kutaa lammaffaan itti fuufa nagaan naa turaa baay'een isin jaaladha maatiiwwan koo kan biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa jirtaniif laayik sheer gochuu hin dagatinaa warri maatii naaf hin ta'inis maatii naa ta'a natti dabalamaa anillee maatiin isinii ta'a kutaaf amantaa waliin qoonnu warri maatii naa taatanii jirtaniif guddaa tokko galatoomaa baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaa turtii gaarii amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha laayik sheer gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa baay'een isin jaaladha turtii gaarii